Maal araarri? Araarri maali? Wayi wal lolle. Mirga qabdi yoon daleene. No, akkasin jeen gaafa dura obboleettii dhorkee turee mitiree. Obboleettiin osoo obboleettii laal dura akkaataa isiin itti dhufte ilaali. Obboleettii wajji walitti hartee dhufteemi. Akkana akkanaa naan jette dalagachuu hin fedhaa Ifrahillee wal dubbiseetiin jira naan jette. Yaa galgala suuti Hayaan bishaan jiru. Hayaan jenne dhagee Ifra haya jenneen. Fadaala qabanne diraamaa qopheeffadhe dawwale yaame haya jettee dhuftee deemtee haftee bar maal jechuun dhuftee mana gochuun dandeettee dheetee haftee maal jechuun. Kan deebis mikinaata jamalee fayyaa jiru akkatti Mee namni. miknaatii maal? Mikinaata jamalee siniif ammoo guutummaatti waan gulmata badiin xiyyaa waan ta'eef fudhadheetuma dhiifama goone. Namni badii Dhiifama beekta amma kun dhiifamaa miti maaliif ani sumaaf hin seenne amma booda maaliif hin seenne ni beekta. Faayisaa. Namni dhuftee laal dhagee Ifra. Faayidaa maal Dhuftee nama sani. isii dura ol ka'eef dhageessa siin taane barreessa jechuun nama Hin seenu. nama amma lafaa ol ka'uu fi Ani dhagee naasii ma lafa ol ka'uu miti, na dhagee. Takkaa miti bara. Na dhagee lafa ol Faayidaan if dhageessii yaama. Akka gaariittiin if dhagee ajaa'ibsitti hin ta'u. Maaliif if dhagee sanaan Akka gaariittiin if jedhama. dhagee. Wallaahi likkittiin if dhagee maaliif if dhagee dalagaatii irratti if dhagee. Namni dalagaa ifiitiin boonuu qaba. An dalagaatii annin boona. Wanni isiirraa na aarse maali birraa ni beektaa? Dhuftee hogguu dhuftee sani hin danda'u jettee maan deemin. Kan nuti teenyee eegu jiru bar haabbiin taa'ee eegu jiru Achi dhaqee na dhuftee bisin dukaa uffata kee bitadhee dhufee achitti na fi micoo na fi maal na dhufee biraan hojjetan uffata qabadee taa'aa jiru biraan na dhufee ture. Uffata afaan hin deemu jiru achi yaa'in taatee uffata seenaa lafa kaayee biraan achi na dhufe. Maal naan akkana akkanaa ta'u jira na birallee dhaabbatee deemtee bira. Naa garee kota birallee. Ani ati na miti ammoo faayisaa arfiitiin araarsaan jee. Waan biraa deemu jiru laa. Haasawni akkanaan Yaa amma eega dhiifama. Amma kun rakkoo takka illee hin qabu. Naa gudantaa fi moo? Amma tana kana dirama ani Hogguu dantaa isii moo? Dantaa isii bittee kan amma kan inni yaa gaafattu. Dantaa isiitii fi dantaa isiitii fi amma isii waa yuutuuba banachuu deemtuuf duraanii illee maal jettee hin birraan ani beekta obboleettiin kee waliin na dhorkite faayidaa maal naa qabaa yuutuubni. Silaa beekte beekamtii argatan waan yeroo dalagutti beekamtii argatta. Namoota namaaf Faayidaan qabuudha gaa wanni barbaade. laa namaaf dalagutti faayidaa qabudha. Dubbii nama jala deddeemtaa. Akkasii akkasii miti. Laani dhagee Ifraa obboleettii jee faayidaa siif Egaa faayidaan qabu sanuma qaba. Obboleettii jee faayidaa siif ni qabaaye wanni isiif faayidaan qabaani waan namaa yoo daleete isiif faayidaan qabu. Silaa sammuun isaanii daleete namni dura nama jala irratti seeneeti beekamtii argate san booda banatallee. Rakkoon qabu. Wallahi. Akkasilleen hin ta'u. Faaya sadii haasuu hin qabu laale. No, akkasillee balleessa nama laal ni beekta namni gisee dura dalaguu jalqabu. Namu ani mataan kiyya namaaf hin dalaguu ture dura. No, anaa ilma dura qabaatu tureetti. Israa'el dura qabatu. Dura namaaf daleeda dura namaaf daleeda. Ani dura dalageetii. Dalaguutu hin turre. Egaa dura isin waa Nuuf seenaa isin dalageetti akkasiin gaa achitti gisee achirra beekamee sanu suma gargaaraa arsanillee nuuf dalagaa akkami dura yaadne kun. Namni badii waan balleessuu yoo fudhate hodhume. Amma barbadii wanni fudhattee fi yuutuuba mataa isaa waan banattee fi Awar faayidaan bakka tana jirti. Amma biyyoon kaayidii kan banatteef jecha Gaafa keenyaa diddii amma guyyaa Dhiifamummaa kun namoota lama. Ati barse achitti barbaachisa dhabee reefu sun gaafa ifraa dhufee. Ay, dhugaa jirtani? Viidiyoo jeetiin usee waan. Ifraa dhufee sun gaafa nama kisee maqaan sirriitti jiru. Ifraan barbaada ifraan barbaada jedhee ol dhufee malee yuutuubaaf kuban qabu waan dalagu deemtu ammas kaayeen sun hojii dhufe. Wayii dalagu deemtaniis kaayyaasinis kuban qabu ammoo ifraatiin haajama jedhee ifraan barbaada jedhee naaliif dajee kaayeen sun deeggarsi sun dhufe saniif dhufe reefu gaafa reefu biraa deemee siin jenne isiin leeksi na gurma malee ani yuutuuba dalagu deema marfaa jiruuti kana kuban qabu biraatiin naan jemme marfaa jiru ol baanee gad deebina gadi ol labaasa malee wallaahi ani waan dalaga mataa kiyya jette kaayeen as gana kan dhufe hin qabu. Maali raayisa? Obsee mamaa takkallee. Bakka akkasii dhiifama waliin jaafar dalagaa deemnu kaameraa kan agarsiisanne. Kaameraa qabataa jire gareefu. Wallahi. Yoo rabbi je. Dhiifama waliin hin godhuuf hin jirtu. Abboon adii Ifraa. Faayida waan. Ani waan hedduu takkaan dhagee beektaa Ifraa waan takkaa fi lamaan miti. Hookaa dura faayidaa. Namni kun mana kan jiraatu. Salaam sun tabe kuban qabu. Kun afra si deemu. Faayidaan ni dubbisa. Otuu nan kuban qabu darbistu. Atinis kaanaaleen. Dubbii kijibaan taane kanaaf otoo kana akkana jettee naan jiru. Faayidaa siif hin qabu dhiisin an jaani an jechuun. Kana amma deebiin akkana jaaniitti Maariyaas yaa'ina goru jirti si jee ture. Saniif an faayidaa Kaameraa sitti hayyamtee ammaan kana. Diraamarra. Ammallee andiraa jennu dhufne. Amma viidiyoo ammaan tana yuutuuba kee haasaa waqti sana akkami si ajaa. Yaa faaya jiru wanta kana dhaggeeffatu. Ana kana eegaa dhufe yaada kana baasa malee ani qo'annoo taatu man qabu. Ifraan barbaada dhufe malee wallahi ammallee na gaafatti kan gaddee absee mannaan lakkoo ifraan barbaada dhaqeetiin ajaa'ib dhaqeetiin ifraan bira taa'u jira. Ifraan dalaga jira anji. Malli ammas waa'ee tuubata kan jechuudha deebi'u. Kanaafuu ani ammas sana ijaa mana kaasa dhufne. Rakkoon qaba ammallee laaffisi ilaala. Hawa kaati faaya isaa dhiifama eeggatte dhiifama. Mogodiitiin. Wallahi billahi. Wallahi Faayidaa siin qabu yaanii ni siin jaanne haarosnee taphachuu jirra. Wallahi gizaati deemte sanga isin akkas lasuunaa ni beektan deebsinee fi piraankiin godhaa jette bas sanuma bas. Faayidaa namaa nagarraa goon qaba. Faayidaa dubartoonni salaamtaa tormaata naagatiin dubartoonni sanuun daana na dhagime gisa dubartoonni salaamtaa naan jechuun dubartu salaam jettee dubartii salaam na dubbisanii dubartii gin normaal hin jirtu reefullee kaamee fiidoo isiin sana turte argite naa fiidoo bakka maali dhagee maal dhageesse duruu himaa naqabe wallaahi billa deemuuf jechuudha. Dubra amma booyuu kanarratti akkamii boochaa? Booyin booyin. Yaa dhagama boochaa yaate. Wallahi ilaali isin ilaali. Ikraamna sidee tumuu kee. Mana kana baatan kaameraa yoon sin jala beeni naqaat geessu waan usee kaameraa dhaamsee dhis. Deekaa ateera nuu kan inni ol deebi'e dafee. Dhiifama gaa. Maan dira raabustee Sorry wallahi sorry bareedduu ta'e. Warra YouTube ta'uu kana beekta. Mama welcome dha. YouTube irratti asira. Amma banattee. Yaa sanatti yaadee kan dhufne ifraa barbaadan dhufe mana. Isin Ifraa jiraan deemaa dhufe absii barbaadan malee. Bakka si barbaadu ture nama mana keessa wal rakkoo jira. Hoo jedhina. Amma dirsan bitti lafi dambar wallahi mana qabe tuqaa deemee nama. YouTube asirraa beeksisuun illee asumatti eegalee numa beeksifna jennee. YouTube banattee sila. Bakka amma akkasiitii waan qabdu yaadu dabalataa Samira Ahmed jedhaa subscribe godhaa fi YouTube haaraa. YouTube Samira Ahmed subscribe godhaa jajjabeessaa. Anis barachuuf hin deema. Miskiina rabbi akkanatti biraankiidhaan sochochi. Ganaa dhumattee fi jirte haa. Ni qaxxala gana boo'isi hangatti koo garaan jajjabaa. Boo'isi itti fufa. Itti fufa. Ikraam Ahmed asumaan barachuuf deemti barachuuf deemti gana. Yaada qabdi. Sooraan obboleettii xiqqoo Ikraam maamilee subscribe godhaaf.